Hordoftoota Urjii Itootubee, akkam jirtan? Nagaa jirtu? Ani nagaadha, galata Rabbii. Egaa ka har'aa waan tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Isa kana walumaan ilaalla jechuudha. Innis maali yoo jettanii, fakkeenyaaf warroonni yuutubee qabdan liinkii keessan namaaf yeroo ergitan, erga namaaf ergitanii booda mootiyyuu liinkii sana namni dhaqee yoo gadi kan dha'u taate, gara sign in jedhaan yookaan gara googiliitti ergaa subscribe ta'uuf hin danda'u jechuudha. Isa sana mootiyyuu akkamitti namoonni subscribe gochuu akka danda'an wajjin ilaalla. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Egaa ka aappii tokko maleedha jechuudha. Qajeelumaan gara liinkii nama nu ergee sana dhadheetiniin, fakkeenyaaf ani fakkeenyaaf haa ilaalu jechuudha. Asirratti fakkeenyaaf liinkii nama tokko gad dha'u, Facebook kanarratti yeroo fakkeenyaaf liinkii keessan share gootan, anama fakkeenyaaf liinkii sana yeroo gadi dhahee jedhe sign in naan jedha jechuudha, gabaabumatti akkuma arginutti malee like godhuu hin danda'u. Amma akkuma ilaaltan, fakkeenyaaf isa kana ani fakkeenyaaf akkuma ilaaltan jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo ilaaltan amma laayikii kanaan like gochuu hin danda'u jechuudha. Like goon godhuu barbaade, akkuma argitanitti bifa kanaan maal naan jedha jechuudha? Sign in naan jedha jechuudha. Akkasuma mootiyyuu subscribe gochuu haa ilaalu. Fakkeenyaaf subscribe kan gochuu kanas yeroo barbaade maal naan jedha jechuudha? Yoon gadi dhahe jechuudha, subscribe naaf hin ta'u. Maal jedhaa jedha jechuudha? Sign in naan jedhaa jedha jechuudha. Egaa ka isa kana mootiyyuu nuti akkamitti subscribe gochuu dandeenya, akkamitti namaaf viidiyoo like gochuu dandeenya kan jennu wajjin ilaalla jechuudha. Okay, qajeelumaan maal gootanii? Iddoo kana jechuudha, iddoo mataa gubbaa irratti argamtu kana, sarara sadeen mataa gubbaa irratti argamtu irra isiniif marsana maal gootanii? Al tokkoon tuqaastu jechuudha. Isa baay'ee salphaa ta'edha jechuudha. Ergasii mootiyyuu maal jettaniini? Open in YouTube kan jedhu kana, isa kana maal goona jechuudha? Al tokkoon dhoofna jechuudha. Gabaabumatti al tokko isan tuqaaftu. Erga isa dhooftanii booda mootiyyuu akkuma ilaaltan isa baay'ee gabaabaa ta'edha jechuudha. Bifa kanaan nuu fida jechuudha. Fakkeenyaaf kinoo bifa kanaan nuu fidee jira. Duratti yeroo ilaaltan inni kuni like nuu ta'uu dide, akkasuma immoo subscribe nuuf ta'uu dide jechuudha. Maal goona? Fakkeenyaaf amma like kana yoon dhahe like ta'ee jira jechuudha. Gabaabumatti yoo ilaaltan isuma kana jechuudha, like ta'ee jira jechuudha. Eekkoo subscribe gochuu yeroon barbaadetti immoo, akkuma ilaaltan subscribe gochuu yeroon barbaadetti subscribe nan godha jechuudha. Fakkeenyaaf amma al tokko subscribe yeroon dhahe, akkuma ilaaltan bifa kanaadhaan kinuu raawwatamee jira jechuudha. Egaa kana fakkaataa kana isiniin jedhu jechuudha. Baay'ee isaa gara salphaa ta'edha jechuudha. Gabaabumatti osoo wanta biraatiin fayyadamiin namoonni baay'een liinkii keessa yeroo argitan, fakkeenyaaf subscribe naaf godhi, subscribe siif godha jettanii liinkii keessan yeroo baay'ee yeroo argitan, bifa kanaan immootiyyuu akkanatti nuuf fida jechuudha. Kanaaf nu immootiyyuu yeroo sanatti sign in nuun jedha, yuutuubiin kee didee kan jedhu sana maal goona jechuudha? Bifa amma isinitti agarsiisanan deemtanii al tokko tuqaastanii bifa sanatti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Malee kallattii biraatiin yaa'u gana maqaatti barreessan yuutuubii keessa dhaxxanii faayidaan qabu jechuudha. Qajeelumaan iddoo amma isinitti agarsiise kanarratti seenuudhaan subscribe gochuu hin dandeessan jechuudha. Tuqaa gubbaan irratti argamtu tanadha jechuudha. Tuqaa gubbaan irratti argamtu sana jechuudha. Ishii yoo dhooftan bifa sanaan akkuma reefu isinitti jedhe, qajeelumaan immoo akkasuma immoo irra isiniif deebi'eera. Open YouTube kan jedhu kana jechuudha. Open YouTube kan jedhu kana yeroo dhooftanii jettan, YouTube isaanis nama sana sana isinii bana. Achirraan immoo subscribe, like gochuu hin dandeessan jechuudha isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Egaa kana fakkaata jechuudha. Warroonni keessattuu Facebook eenyu yuutuubiin keessan yoo argitan liinkii yuutuubii keessanii subscribe nuun ta'u, laayikii nuun ta'u jettanii, akkasuma mootiyyuu warroonni sub for sub jedhee asirratti gadhiiftan kun jechuudha. Bifa kanaan immootiyyuu subscribe nuun ta'uu dide osoo hin taane, bifa isin dhageessanaan achi seentaniitiin subscribe gochuu hin dandeessa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Egaa ka warroonni chaanaalii kootii faaraa taatan, Urjii Tuutu jechuudhaan subscribe godhaa isiniin jedha. Turtii gaarii.